mana yaala ndage ani gafa chuf barato tasani rasasan wadaman diga kamnisani wallan salle daban masobe law garanisani ummata oromo of kununti darbe lobunisani khajo sirba kana jitale ba lerde Asama akam jirtu dawwatu ta Forex Entertainment. Nageni keni kan kabaja afzalla bakku majirtanit sinaraqabo. Egan turbani tselto kan snif darbu Forex Entertainment rasa ganta damawalleti. Saganta damawalletin wanninu akkaharaat jalqabne sagantaa dhamawalle keessatti sagantaa dorgaa dorgeeti jechuudha. Chaalenjiiwwan adda addaa matureewwan adda addaa qabanne kan wal qorree isin bashannansiistu ta'a jechuudha. Har'a kan nuti qabannee dhiyaanne sagantaa keenya biraatiin xiqqoosii kan adda godhu sirbaa weellisaa beekamaaf jaallatamaa tokko weellisaa kana sirbootansaa namoonni hedduun hin beeku garuu haa beekan malee walaloo fi yeedaloosaa namni faana jedhu hedduunsaa nama qubaan lakkaa'amudha jechuudha. Garuu sirbootan hedduu baase keessaa sirbootan namni hedduun hin dhageenye jira. Sirbootan nama hedduu biratti toppi ta'anii beekaman isa hedduutu jiru waan ta'eef weellisaa kana sirbasaa kana namni faana walaloo feedaloosaa danda'e faana jedhee badhaasa addaa qaba jechuudha. Badhaasni isaa amma hin himamu waan ta'eef jirtu miti sin akkam yaaddooftan akka tokko yaaddeena badhaasni citeedha. Kaameeraa duuban isinii kenna badhaasa. Egaa sirbi kun sirba eenyuuti? Weellisaan kun eenyu kan jettanii fi hundi keessanuu akkasin jaallattanuu Oromo biratti beekamtii guddaa qaba waan ta'eef weellisaa jaallatamaaf kabajamaa beekamaa akka Oromootti osoo hin taane akka gaanfa Afrikaatti iyyuu akka Itiyoophiyaattis weellisaa beekamaa waan ta'eef weellisaa Kadir Martuu namoonni hedduun keessan yaa Kadir Martuudhaaf al tokko dubbii keenya irratti bakki Kadir Martuu amma nutti mul'atu baatus hojii gurguddaa hojjete waan ta'eef hojiinsaa kun dhalootarraa dhalootaatti hojii darbu nama onnate dhugumaan Oromoodhaaf dhaabbate keessaa isa tokkoon akka dhuunfaatti nama dinqisiifatu waan ta'eef sirba hedduu inni baase keessaa sirba kana sirba tokko namni faana jechuun baay'ee ulfaata waan ta'eef sirbisaa mee hangam Kadir Martuu sirba isaatii wajjiniin faana jechuu dandeenya kan jedhu chaalenjii addaa kana qopheessinee jirra waan ta'eef dubbii keenya irratti heerfoonii gaafa gurratti kaawwannee jennu riitimii isaa meejara isaa eegnee faana jechuudha. Yeroo inni jedhu nutis faana jechuudha. Sagalee keenya asirratti sirba kana balleessuuf osoo hin taane hangam walaloo isaa beeknaa qofa irratti xiyyeeffanna. Namoonni sagaleen Kadir Martuu eenyu nu danda'a jedhee yaadu waan ta'eef kalarii addaa fi dandeettii addaa qaba waan ta'eef sana eenyu nu waan duukaa jedhu natti hin fakkaatu. Anumti xiqqoos sirba yaalu sirba Kadir Martuu ija jabaadhe faana jechuun an sodaadha waan ta'eef kanaaf balleessuu dandeenya. Sirba Kadir Martuu balleessiteenii akka nuun hin jenne qofa hangam walaloosaa dandeenyaa qofatti irratti xiyyeeffanna waan ta'eef egaa namoonni nu jalqabanii asirratti hundumti keenyaayyuu hin sirbina. Lakkoofsan isiniif qaba. Lakkoofsa kana namni jalqaba waamee dhufee waltajjii keenya nuuf bana jechuudha. Akkasumas ammoo sirbootan Kadir Martuutiin walqabatee namoonni hedduun as keessa warri jirru hundi keenyaayyuu mudannoo daawwattoonni keenya sirba Kadir Martuutiin mudannoo qabdanu komantii jalatti nu barreessuu dandeessu. Akkasumas nutis immoo sirba isaatiin walqabatee mudannoowwan addaan mudate hedduutu jira waan ta'eef kanas kaasnee wajjiniin kan wal dhageessisnee bashannannu ta'a jechuudha. Egaa lakkoofsan isiniif qaba. Shanii gadi waami. Lama. Lakkoofsa bar kanatti waamtu. Hayyee afur. Dorgommii keenya har'aa caaltuu amaaniin jalqabna jechuudha. Nagaan gara waltajjiitti kottu. Hayyee caaltuu mee
Serba kadir mertuti walqabate mudannun adda kanatin erran fanneme wonti simudate jira ni jira gafsana ni jolleda bilbilallen qabu warna binne ayye silki jolletin bilbila jollet tekno ti koda kanu so dagge fata de mutu juro bisha tikisho sane kalara dima qabdi won mani ya dagge bacha so de munu milishan ganda nuariya ishan kabanne so de munu sanu jerkana banne aw jira arkati banne ona esantu jo milishan norit serbaka mo so dagge fatanu maliti baytani wan kana dagge fatan jani nama jesan unjan serbaka nanam ni dagge fati aha serbis mal jada serbichi manayalan dagge ani gafachuf barato tasani rasasan wadaman diga kamnisani wallan salle daban masobe law garani sani ummata oromo fkununti darbe lo puni sani khajo sirba kana jitta lewa lerde aye amma kana tfudatte dufte khabra gara furatte olte kana ko kana sinitin mudannoti ne te kamu ideoma milishichi sun rabbara lubunjra rabbara ramatu bimbe ujra za bimbe ayato me garasar bat bare dam fokise fokisan bare de khajinne to ko me abadae afi ya gufta dukhna jitir tu ifani inan tu fatame kabaja mudab ibitata muta bishantu debota ibitata muta bishantu debota Chofino mamne jirenya la farati Bela darbus de botu anuma walge tarti Lo punto yo maragal fate kayon kogal manafke akel monamati akam jirtana fayo maya jale biyako nagasini fatahu ya pole wanko waye kesan kuno dama se kalbi ko afonko nyate anni kesanu kese kamako roro dir kamsise lamin ko godane biya sagatise wanni gabru manno ko te baye baye ndumudise harmende sidira el mangutti fatti hati oram ticha korando idashe tibate gurgura lefti kenya magari sa hundanu fo magarsa darara kodam kodam no hare lavar kenya ya tu amanisa rako mullate namattargamu sosobbi kaba me hapsi kaba kandoi sagaru namnunu batu gubenu kandoi sagaru namnunu batu gubena wadana dena sarba aghana udunarko akamitano se challisa kana unarku akka mitano se challisa
Darga kobiya kome kabishanya te meka tu kalame jabuti biya mani biya saudara biya. Nishamaram biya komurame arma farkisani fetisani male gudedamani bardirkamani buana latehe gadame sisani gumasani wakade bisati obsani. Chufino mamane jirenya la farati bela darbus de boddu anuma walge darti lupun koyo mara galfate kayon ko galmana afge akal mona mati akam jirtana fayuma Nagasini fatahu ya opole yanko Waike sankuno damase kalbeko Fonko nyate yanni khisanu kise kamako Roro dirkam sise Laminko godane biya sagadise Wani gabru manu gote baye baye Ndumu dise Beredar, walau orang tegar, orang tak kata kan, itu orang kata. Aka, orang terbawa jitu dari ini. Orang beredar, setelah. By the way, serbi orang musikah tidak ni, begitu kepanjangan ada ada. Ama itu setelah, asyik meja tak kata kan ni, betul betul kau lift tebing kapa. Sekalian kita lihat beredar, garu. Kita guru tu wakah dan namanya kamarata guru. Ama maratu nama. Nama tidak lah, nama bayam bakat. Aduh, mau itu kanan rasa dah. So maratu mah kaitin. Ini gudane major jatun major kanjara muncul serba kesatte. Saya major in durbatif major in ira gara kerum mah gudah kawa. Baka olka uti shamaranif gadibua. Baka ira gadibut shamaranif olka. Kun bayi nama korawan tefi gitu kan. Sesetengah itu kau fakar macam mana ni? Nama rimbara tekarara. Wafnana rupa kata. Hato uti anu gawon tan dingke sifat dek seti karaj buti fiamani membo dalu cerdik me. Darke ko biya ko me ka bishanya the me ka tu kalame jabuti fiamani biya saudara biya. Shamaran dar. Sigar? Cerdik me. Tidak tifu. Wallah tifu. Jatuhnya asal ratmalak kata ibu kita malam ibu super bade, ya rohit dunia gifat asal bagan. Maka ini tertiban jadu tak kum bekun. Libya, Saudi Arabia. Libya. Shamaran terkeku. No. Djibouti. Djibouti biya mani biya Saudi Arabia. No. Libya Saudi Arabia. Jukuk Libya. Wallah Libya. Ini cuma bishan Libya. Zaman Libya terang mereka tu muzani arti bicin. Ya. Ini Djibouti biya mani Libya Saudi Arabia. Libya biya sudah. Takkan lagi nyambut. Biya, ia tidak kebetulan. Libya, bagai jurusan biya. Ah, Libya bi, okay. Biya. Bagai suntik kosih, dah mahu terhidu korah. Ati saman, gutumang gututiwan jatnet fakat atau rekanat ke sambis tejar. Yo. Libya ke sambis tejar. Biya itu. Djibouti biya mal Libya. Wallah terang semua. Atgaru akabek tuti akanu mati mati tika batetu. Rumah di Libya. Karena aku serbika dalam waktu akarani. Djibouti biya mal Libya atau terbea akan dibaca. Garu Djibouti biya mal Libya atau terbea. Ya. Karena aku serbika dalam waktu gugur mak gugur anak kani harat akan coba tu fani. Karena aku maratun maketin anis dah berserali. Berat berat. Anis ya dekia. Pastiye. Afsir. Akak duga ti, amma nampu cok tak kau gizi ni fi saman rujuk. Segala isah kay sabedi, abbi cerdik. Efah tu jurusan isfakate, kau tahu ka
haara bira beeda ati isin sagalume sitin jaa turte yaani sagalee namaan fakkaatne ammallee osoo nifi akkuma isin jettan maakiirra jiraachuu baate duwwaa jette ifi dhageeffachaa sagalee akkam akka baasaa jettuufi oguu gurraqa keessaa dhagaa osoo itti tokko miti miire saniifu akka akkasitti imma raannee dabarte. Ayee guddaa galatoome kan itti aanu birraadha. Gara waltajjii. Ayee nuti siif murraati rakkoon qabu. Egaa amma immoo kan itti aanu weellisaa birraadha. Birra bagana gaan nuftee sirba kadir martuu sirba kam qabattee nufte sirba hundi dhan beekta sirba kadir martuu hundi dhan beekta sirba sana mata duree isaan beekta hundi dhan beekta qabee dhalli simbila dha harran beekna har'a beekuuf dhiisuu kan ka'e ni tilmaamne jechuun maaliif caaltuun guutuu isaan beekta jette amma sirba sana filatte kanafa akkasiin guutuu beektu tan beeka gaafa as dhuftu waasii fakkaatte torgiteetta waan ta'eef koonfidensii of ittiin godhin baay'ee. Sirba mata duree maal jedhu qabattee dhiyaatte ammaaf. Sirba qadiri martuu qadaa sirba harmee jedhu walitti nuulisite. Sirba harmee jedhu sirbi kun baay'ee beekamaadha. Walaloo isaa guutummaan guututti nan beekatee ofitti namanta. Naman. Sirba sana waan jaallattuuf malee beektu jechuudha. Sirba qadiri hundi dhaan jaalladha garuu sirbi harmee jedhu walitti nuulisite bireeta. Hayyee. Garuu sirba qadiri martuu wallisuu jechuun hedduu ulfaata. Qadiroo. Maalish. Sirba yaaballee ture. Hayyee mee sirba kadir martuutiin wal qabatee mudannoon addaati yoomuyyuu ni raanfanne kan si mudate jira. Kadir martuutiin wal qabatee waan mudate ni jira baadiroo. Hayyee. Waa itti tokkoon gaaf tokko waan ta'e sirba albama baateeti. Albama egaa kaasii ta'an baate booda siidii irratti sirba lama itti hidhe. Hayyee. Sirba lamaan tokko itti hidhee sirbi lameen sun dhufuudha. Dhufee jaaniiti himanii nu bira ngeenya. Guyyaa inni dhufu nama wayii itti fuudhee aruuzetaa jira itti manan. Osoo akkanatti manni aruuzaa by the way argatti mana aruuzaa yaa'anii namni gisa wal fuudhe ji'a tokkoof namni walitti qabamee qaba. Namni hundi gandii ijoolleen biyya gandataniiti fi namni firaa fi taayiboota alaalaa dhufaniiti mana tan akkanatti guutanii tarraanii jidduu hunda guutanii namni wal dhibbisee qaba. Kasi qabamoo jira. Tirbicha ogaa banamu namni hundi jallee dhageeba. Akka waan bakka awwaara waan addaa kan jiraame manni guutuun silaa namni haala ni duraa mana guddaa kana kan guutuudha. Dhiirri namni hundi dhageeffata osoo jalli hidhee kan dhageeffatuuti qabamoo jira jimaan nafee ati keessa nafee sabboota. Qofoo dandamu ati sabboota ati iji dira gubbarra babaan. Sabboota namni hundi jalli jee qalbiin bakka biraa jirti namni naan boodarra mucaan tokko naan argee naa bakka wanti jawwata ati keessa na afuufee ati naqa saafate. Osoo akka dhageeffatu jiruun beeku waan. Jechasaa walaloosaa maal fe'e. Maaltu nufee maqaa waan haroo isaa eeguu ture. So sirbi beeti. I think sirbi sun kudhan qaban fakkaate albamni. Deebee firii lama siidii irratti itti hidhee. Ayyee. Sirba lamaatu. Kaasettiin sirba kudhan lama irratti fakkaata. Kudhan. Yaa. Oredi kurnan dhaggeeffanne torbaan fi baatii geensaa kana dhaggeeffanne finne walaloo isaati fi yedaloo wanti hundi nu galee wanti hundi waa'ee isaati namni hundi waa'ee isaa dhaggeeffata. Sababa kanaati sirbi lameen ammoo maaliin dhufee waan jiru yeroo jalqabaate hoggaa baname haalan xiyyeeffannaa kana neef dhaggeeffatu jira hoggaa namni dubbate usme yaani namu dhaggeeffate akka itti baname kana keessa hin fe'ame. Ajaa'iba bifa jalatti Qadir martuu gaafa duraanii naannoo biyya keenya ture haati manaa isaatti durallee naannoo keenya so Qadir martuu achitti hin beekne cuqii seenaa isaallee hedduun beekaa ka'umsa isaa gaafa dura. Qaamaan wal beektu bareechitanii. Yaa wal hin beekne gaafa tokko arge gaafa sana ijoolleedhaanii wal agarree Qadir martuu akkana harka fuudhatin guyyaa akkanatti harka fuudhuu qijaa nama kanatti deemee akka nama wantitti Qadir harka fuudhee. Kadir na cabbate yee lama ni dini mini kam. Kan da sudda isa dhufe. Ayyee. Gaba ci dhufu harka bune akka carraa harka dhe. So deeme din Qadir martu harka na cabbate yee namni ani dini mini jiru. Deeme odeessa maka akka famous anu sani famous dhe. Carraa akka tin harka dhe. Nama obbolessa haadha manaa isaatu hojii baratna saayima. Asumaadhu kunuuzee bakka jirtu.
Yes, senansa dubatamet muan tayefi muras mawali adachi sudafi me gara serba kabatil fteta dabarfan serbe dabre kan mutu nida lucky botearme Harbeto, harbeto, alla lucinar coe vera, pagate te son, la la, siamo una watuna tu, waiyo doga tia, waihiri tia, namjira du turi, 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 koni khia sumane, pagate ndaroro, anti malentoro, tole tola khia, namjira da turi martu martu. Dabe ifade nimbo kodan jetto miskin titiya waya dararamto ramto roba chaman jetto ho gayu goloite roro kororoite wai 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 no good if they ayo Bumina godunwa godu in blampa idame chaya tenya tai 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 sifta nagadisa walya danna walde bonna walya danna walde bonna walya danna yomal garre walina soina Nen tolani hadumani barenene harki hada bidena iranya tani kufane hadamalen tolani hadumani barenene harki hada bidena iranya tani ku Okay. Bra. Hey.
jechu turte khawum sakaba miga uho ogu khaw jechu sa jala disteti wajman chukutto ya agamya jo amma ye harmi harmi de boder bakke jo ma bakke khawum sisan disteto ma chukutte garu jechu sirri wajjette khawum sarati korokko qabda half and half dabarte aya duranu namna ganyana man goddu anu gadu bachrufi challenge sir barg media kan ragal lezel kamne hesa kan dasi milkae kan dasi milkae ra sabab niza majorin sat ko sikisi wol fakata wante fi ol kas ay wanje do ing akan tengku bne di ana ta be mti kana fi zelamanta aye dugadu bachuf bereda wala losa sirriti jette bakken qinaqabu ritimi raide kasu fana jechu dabo danim bereci tedegge fachu dabudan yokan focus tgote degge fachu dabudamale walalo sa hundam bekta ani qaptiyo le percenti dan kawte jel sagal tami sagali older bitet takiti zamari ma anjel kawan dabarse rosoni walisini dabarse ya rosoni anjel kabinin dabarse birani dabe khaka gogoda tamale sirbuni dandande wallisa baka kana wo artisti birai nesi amna limbe khadran limbe kha akarti ta udem tumo akata ke kande limbe ndabo ni dande sa rugumati khadiru dise yedin dise bale bale karadebe sirbu khadiru to abumti khamu seran qabe jale chu ndendo abumti fedewi ammo ni dande sa ni dabarten jan aye tole dessu ah bra bagna gannufte bagna gannayta tole sirba khadir martu ti garan tan challenge ni kuma garta tan sirba khadir martu tan fashi jadure ati wo sirba khadir martu khata kham ka telufte aanle sirba khadir martu khaysa charra baga da khaj ya ba yesana ma tole sanduratti mudannon sirba khadir martu by the way sirba khadir martu romo gutu bratte dubi kamanamni mudanno tan kamni gro khaysa to dubarto da ha ero jala jannu ga durani isan jala jannani na dubarto ni da kamat sirba da ba namte gutrani dagge badri ba re fun tan wanje ريف كما في داب شان قال اني جي في يادنا تقبا يادنا عين ادل انت نبدو مي مدنو واي سرب قدير ولقبت وجرات قافتكو امنا دقيقه افرتما غندر رافغاتو جولي غنداتو جياني غوماتا غزي اروزا ركتي غايروتا والخداتنيتي مالكه دقيقه تكولي بوساني غوماتا ديمني دانسي تبان تشوداف خاني አልጂ ሳቢቲን ማሊ ማሊ ተብቻሶ መፍጥኔ ጋማ ስርብ ኸዲር ማርቱ ትበነኒ ስርብ ኸዲር ማርቱ ሆኒ ቀሮ ይርጉዳን ተድብሩ ድረ ዳበቴ ዳሲ ያከነጋ ዲራደና ሚራደና አከተረ ዳበኔ ተወች ጀረሲ ገሌ አችቦዶ ስርብ ተኮድ ፈይ ኦስማኦ ፈኒ ይረደበርሱን ስርብ ኸዲር ይረድ ፈ ሐካቲ በር ይረደበርሱን እንተ ወልቀበኒ ማረደበርሲ ታወሎላን ስርብ ተኮች ፈ ስርብ ቀብሶቲ ማል ጃሴተን ኤለሞግልቱ ፈፈካተኒ ጎተሮ ሞሰኒ ስርብ ሰንቱሬ ዱፌ ስላዳን ሲፍንተው ስርብ ቀብሶቲ ዋንቴቪ ይረደ በርሱ ዶርከን ሃንጉመኒ በነመቲ ነምኒ ሰዲ ሞከስኒ ኢሚማን ቆፋን ዶመኒ ኑ ኸይሳ ኦሬኒ እቹማኑ በዴጉያ ተቴኘ ሐፍኔ አንገ ስርብ ሰንዶሙ ዳሲ ሲንተበኒ ጉያን ጀላ በለይሰኒ ቺቦደ ዋኑ መሰኒ ዋን ስርብ ሰኒ ፋኑ ቲማቱረኒ አከስ ገለ ገንደ ነማቲ by the way bi yagayete sirba kapso gwadufe namni mira kata galete wonti garu wan fedan reu jratanille naman opsana manken garu america fi canada ti sargi bulo asrati gumbe sayo ti inda batse sirba arantara sirba khadir martu jara bagdad wallite jara bagdad rabbin jannata khadnu fi khadir mo rabbi umri haderso bereta sirba khana jechun nama gaziqe safi akasma khitabsa
asal sama api untuk gara-gara tin wan itu umat orang mana perhati kita tu kapso miliki wujin orang mea bahat nanti gua ramat ruh kita tu kerap fugu gitu nama kita asal sama tin orang muda nanti kita ruh akan semua gadget esa radio itu pernah demi harapan ruh asal sama tu kita tidak dubikam akan semua abba kofla stand up comedy hero jual kawat itu orang muda nama wujin chat ruh dah so nama itu tu kan tin kita dulu kerbaan esa berhenti kas esa Jafar Ali, pakai jilid tu, apa ada tu? Jafar Ali, mana serbet? Ya di mana gay dagi fado, atis guraja kau dagi dagi si fado, bakar wari wajji di brosha tadati, dollo ban jisan nami di brodati, kayo isani dalih dalu tadal cise. Jarra bagada lole nulul chise Dira yo dira tenya Allah ti marfa chise Goto wani kam nagamis yuta jaram Habu taka wirka bakam sao talal jaran Jara abba gada ya bisa na malin chako Wai oso zidisi Hati maralama Harmi maralama Wai oso zidisi Hati maralama Harmi maralama Gums do son da bin Kapso da fi dapti Kapso da fi dapti Saba ke oromo Dammi sujal kapti Dammi sujal kapti Rakum te dai buti Rakete de dabte Kapso bili suma Oromo ke dabte Oromo ke dabte Wake up Roma Wake up Roma Wake up Roma Wake up Roma Ibni ni mulle ta duka nanduba Obsi awa boko Obsi akiruko Fin finer walar kina bil summa way gabruma way gabruma way gabruma way gabruma ibni ni mulla taduka nanduba obsia wabuko obsia kirmako fin finer walar kina bil summa Aye, lugar tu bercucu tanah ni. Ana Devi, angkau nak gini wan Devi sini. Unda ke senjal de. Akak garit JBS mo majori youth galfat. Lugar tu bercucu garas garah majori samaranit fiddeti kan ini galfat tiasur bete. Walalosa serit jatte wakatu kato koge seti. Jatte tu mau. Enar kabut itu. Mudi dan cawat de terakon kabu. Baya beredar, kan jarak ada mana incal tu? Thank you. Wow, das tu? Hi. Hi, doai gora chandra apa nature? Eh, wow. Aka garis ti serbit he? Aka mi garte. Wah, ini tadi nasi pura kaya deh, bagaikan tadi kau pun. Eh, bagaikan sekut. Lalu. Na baka wanga walistegesa bakala ma qofa dugo gorti ananga la geet baka da kanin yaada da baka da ma sultani okay ya bakala ma ti dugo gorti sanille kuma isagiye tolfate bere da barte da barte da barte adu ju manje tore dra dugo mana timte tare po fa sultani na duga bere da kabana mal kabar wan sidi kabe tirbe du bere dra tirba bere da na dra mor khana bere jite bere dra
Walau bekas duran, bekas dugu rumah ni dugu berita no. Ya bekas dulu bana jisan nami di berodati jauh kana ramba dugu berita. Bekas ni. By the way, terpakai nak kemarin terangkap ni. Sena jara bagda, jara bagda itu nama amma ka kapsau terberati. Kapso romoti ifu makau faham kami fusion tane apa isa akahu isa tv akahu isa drone ledu kapso romotan kita jiran wara minilikava romoti dulu fukukira kita drone ibrochet ayichun akahu isa ayichura apa gada fukuk terhero sanite ibrochet raygale Hamid ibro akasuma Ibrahim hanga Abdul Karim yang kau jarah bagitati kapsu orang muda nak kita tu wara urai kami fi arta guru dah kembali. Itu kau fokuskan tane. Kami di bro aku ni saya cura tu lebar. Amat terpakar nak kita ti ini tina je family. Amat terpakar nak kita kafe mukoni muka jerma murani ti kafe san sumi kami tu di bani muka gubera gara gubera. Akak ini kongkolata dah kabu je tu kami saya cicite akak itu tu. Yo izah gara rader ben. Kau muka kafe dua awan tiap mukan. Gara berak nak kolat ada kebuf, tuluban aje sana min ibrohati, sienna, akhir sati cuso, pakaian dekat itu berbadi cuso, jarak bagai dah cun nama, kat itu nama family ni sah, jarak abu mera, kapsu orang makan kat itu hirmat ni si, orang mian tan jaru kat itu, orang muda, arsa guru guda kapal ni, lupa zani dapat ni, lafe zani tin, arang tan dalam tan majuro kanaf, lafe ibi biye zani, ibi mata kan jarak cuso raf, arsa kapal turani, so jafar lihat dua agalah tuhmu. Lahir tiak nak kata buat apa? Khadir mertua mu serba kena kena berice nuwulis buat apa? Serba kau fokus antara sienna guda jarak mek ah tu serba kau kecakar nak kata deprivan tiap dalota sedi I think dalota afur serba tu kecakar nak kata deprite ibu rosyad rakaate Hamid Divi kasma Ibrahim Divi Abdul Karim Mokau jarak angka gawuti dalota Frank kan serba tu kecakar nak kata ti Nuib Sufiale jitu berbadi ti itu so kagak lah tu mu hati lain itu berita gawuti. Fulldra mo serba si nak nak kita gift rade biri gift. Galat tu. Arabu aja tu. Macam berhuk kamu naib si te? Ya. Galat tu mak. Om dah fuda berte. Isak. Bagaimana kan gerol terjukinya duftani? Bagaimana kan nuaitani? Serba enyuf serba lufte. Kadir mertu. Okay. Beri tada. Serba kadir mertu ajin. Mudah nu ajaibah hak abdu taku nu fifsi. Aye, serba kadar mertu ini mudah no bayang kawa, mudah no ada kanan dagan ne, kumala mafi sedet net fakata Ethiopia ti, kafre karupa tembeku, hawijan nang rubato kujara rubau laga nak kamteti. Aka hadisat lagi fata kadar mertu kan, gujja gujja ti ta ayo kap sosan kadaris amma serba kadar istri beita. Ia fati hingga serba kadar anggar negar di suatu tahap hingga serba beranak gifatu. Samboda mal tu tahap serba falmati ya falmata biya gota kujajabe serba jadu kumbai. Serba sun aku mba ini irosan serba tangkap so wadah rabaturani. Acu boda serba kana ramurate wa bilbila wa micara godate. Gangga, irosan aku awam. Misalnya belajar aku dah cumi titi, dah gifat cunu bayi wenjala gudad, ya gudad awan tevi. Nama jahatan ni kabam ni. Irokap soti, gawa kawa kabam nu. Takni wajar polisi tak kas korat amaturin. Nama nu korus mbek nu, halkani kan nu ti kabam ni berkatokoti. Amma nama jawa itu nak kena taaturre. Itu aku kas korat am nu, nam ni gurba wujudam mukana titi bilbil. Nizet bilbilu. Serba kan kadar mertu kan? Falmati ya falmata biya, gota kujajabe. Isen net pasi gurbanu mutuve. Abe lal wabo, abe lal wabo. Aci boda, kabala di dijo, buat di teh dijo drop bicap cawe inu marah buat drop inu inu. Cuma. Seri agaknya tak, hujiketi kan tu macam siapa? Jadi entah dah lah. Bah, ceram jadi sedangu orang jeru ia basa zina bayi faham je cuma agaknya. Tuma macam tu zina kesa. Agak sih, mudah nukan atau mudah tak? Ya mudah. Hunda rau, mudah nak
ajaiba ati titi kaba. Imisun walfakka tadu bikin jerti. Dimuma kabzoti wa walf la kabzoti kaba mnyawante efi. Acetti mo ega fantorat chopto seram. Amma karan uk abatir fte matalu re insamal. Ya Rabbi kanjor. Aye, cipup. Rabbi kanjor. Aye. Liguda ya moti hunda rorona mate terbinte danga timiman garando mada simale kamno bermadu gofta ko lupola miko oromo harta ela fatia kafiremo ka langalan la faya e ni baratta el manisa wayona nyatu bole yanko debinga fi isani badin malta erasasan madaka leisarati arras dabalame onne komache se sammo komarachisa je etambo etalesene malya kisani me malya kisani dojra ndrim nis derate din ergarafne ور دمبنے ہرفنو دبنے سمیتا لفینو اوتو باندا بنے جام رے ای جندگنو جام تو جام تی مالے گبرو مدینے تو افلانے سنی فنچلے فالمتتانے درگ گمبی اکو مکالانے Ufatan ala bababaritani Ele mokiritu fafakatani Tanur muzamil balinchasani Tata sabiru fafakatani Mamumra wagi balinchasani Vyagum sa fakinisani Maroko gutu fakonisani Mamma di gamada lalkayo isa isa lenjisa oh manisa tuta jalesa jolenisa tokichisi shumalanku marasa oh eh injifano galtufale shubisa oh eh injifano galtufale shubisa oh eh Ina famalle ho ho ehe lalcha warra nashe tagarbu ashe tagarbu buta break takeren samure namadarbu halale rana she tagarbu ashe tagarbu gotha break takeren samure namadarbu garana she tagarbu ashe tagarbu gotha break takeren samure namadarbu Wajatu, garu, walaloan terbicara kerma, kita walaloh hafu, anu fikir kenya re, maka nama saderka kalau dijurumat, pakai kata majet, mamo wagi apa kata ni, mamo wagi kami. Wakau membutuhkan istiak kerana marogam madai wajah kami. Nanti nih kita nurab sista niero nak kerja kerja, anggaru serit tinjat deh. Anggar aku tu nak kiam, wakau butuhkan istiak kerana. Mal itu kan di, nama dah. Mal kau butuh jadi. Amat demi demi aja, lampi kan pakai jauh ini buang berasa. Demi te, hari jadi kan ini pakai ni jauh ini. Namu jamu, jam roja. Terbi akadana itu boleh te. By the way, akan aku guru rawak aku bosan tak. Hukum guru rawak aku tu bete. Dunia berat tak kerja jadi. Aku antar terbi jadi sepakat. Adi amo mudi tengke tuan jadi tuan fakat. Segala yang kita beri dera, major lalu kata beri cah. Segala lalu fute beri dera boleh te garu.
walaloo sirbichaa akkuma jirutti daaraa goote walaloo qofa osoo hin ta'in saala namaa hunda jijjiirte maqaa namaa hunda jijjiirte egaa akka malee yaamaa irra hin deebi'a bakka. Anatti immoo isuma dhuguma waanan sirrii guutuu hojjate walitti fakkaataa jiru. Anamma kaniinchu isa reefu na dabarsiisan isa yaaddoo jira. Akkuma kee amma hangi walakkaa jalqabaa dhugaatti bareedaa jettee bakka egaa saree jandhiiqnu boodaanii sareellee dhiistee muggaasa biraa kennaafi turte achiin immoo maqaa qabsaa'ota kadir yaamaa ture bifuma ajaa'ibaatiin yaamaa turte na dhiigammataa fa'aa maal jaallee. Waaqa nama hunda nama lama qofa sirni yaamte hundaafuu. Wanti bareedaa walalollee waan hundi isaa bareedaadha. Bakkuma maqaa jaraa dogongortee maqaa gootota dogongorri ni taare. Kanaafuu kan balleessaadhaa gama biraatiin dabartee gama badii keetiin immoo sii fudhata. Maal kun? Hin bulleessine hundaakne irra deemne. Maal kun ante jaamree maali? Walalocha keessaa waan hin jira keessaa. Intina godhaa maqaa. Jamree ijaniinu saree ijaniinu bakka jiru jamree ijaniinu jamree maali ishii. Afaan haaraan uume jamree jechuun saree jechuun. Sirba kadhiirra irratti hin ta'u. Sirba kadhiirra irratti hin ta'u. Kabiraa ammoo loogoo soo maali. Goota kana argamaa loogoo soo hin qabnaa laggeessaa qabna waan ta'eef loogoo soo. Subhaanallah ishii. Kan koo maaliif akka keessaa funaan tana nuu keessan keessa. Hayyee. Maqaa goototaati bara. Hayyee. Wanna xixiqqiste kun hundi maqaa gootawwaniiti. Kanaafi hunda siif yaamu safuudha. Ibiif dhaggeeffatan. Bakka sana irraa guddi. Hayyee. Sagalee keessilaa waan sagaleetiin anumaan jiru garuu jechoota hin guddeeddeeree hin guddeedde. Kanaaf haadhumaa waan jettu beekaa gama qiyyaan sagaleen si dabarse. Wanti kun akkamitti uumame beektaa tokkoffaa sirbi kan dirmartuu akkuma siin jedhe chaalenjii guddaadha. Kanuma yaaluun kan keenyayyuu namumti daawwattoomtumti keenyayyuu sirbuma kan dirmartuu isa gurraa qabanu kana akka isaan irra deebi'anii dhaggeeffatanudha. Sababni isaa inni nu gurraan beeknu heeruma keessa jenna gurraan dhageenya malee jechoota isaa kana gadi fageenyaan bareechee namni hubatee dhaggeeffate hin jiru. Amma maqaa gootota amma maqaa gootota warra bebbeekamoodha akka Oromootti. An bakka inni Taaddasaa Birruu jedha jedhe eegu goota biraa waan waamuuf isa san jalqabe dhiiseen isa inni jibugaa. Isa inni jalqabe sana faana jechuutti hiika biraan itti fide gaafa immoo irfooniidhaan gurratti godhattu waan dogoggorte sitti hin fakkaatu nama laa. Bakka inni Taaddasaa Birruu jedha eegu waaqoo guutuu waan jedhuuf taadha waaqa isan mataadhaa qabu sana dhiiseen isan jedhu faana waan hordofuu fi maqaa kana balleessa jedhee yaada akka kootti. Egaa daawwattoota keenya sagantaa narraaf qabannee dhiyaanne akkatti bashannantan abdii guddaa qabna. Sababni isaa sirbee weellisaa Kadir Martuu jara dhaggeeffatanuyyuu wayya dhaggeeffattoota wayyaanasa maqaadhaan weellisaa jedhamne. Weellistootumti sirba isaatiin tu chaalenji godhame weellistoonni bebbeekamoon sirba isaa kana namni danda'u jira jedhee yaadu. Yoo yaadda yoo dhuguma. Isuma dhugumaa yoo walitti himne weellistoon nama waltajjii irratti ba'anii sirbanu sirba weellisaa Kadir Martuu yaalanu ittiin bu'anu sababni isaa waan addaati waan ta'eef gamanummaan Kadir Martuu umurii nuuf dheeradhu siin jenna. Umurii keetiin keessatti naannoo keenyatti baay'ee jaallatama dubbii keenya irratti Kadir akka Jimmaatti akka guutuu Oromootti hin jaallatama addatti immoo akka Jimmaatti baay'ee jaallatama. Gurbaan xiqqoon tokko sirba baafteetti jennaan jechuudha nu daa'ima. Mana baadiyyaadha kaanee magaalaa dhaqnee birrii tokko qabannee shaayii tokkoo fi waan sadii mooqee jedhamti buskuti jedhamti nu biratti isii ajajannee ganama kaasnee gagalgalaatti kilippii isaa ilaalaa oolla waan ta'eef nu guddistee ammas jiraadhu guddadhu Oromoo biraa galata guddaa qabda waan ta'eef egaa daawwattoota keenyaa. Yaada keessan nuuf kenna akkasumas ammoo sirba weellisaa Kadir Martuutii wajjiniin mudannoowwan addaa
wanti isin mudate yoo jiraate koomantii keenya jalatti nu barreessaas ni jenna. Maaliif koomantii kana fuunee ilaalle san booda irraa sagantaa tokko hojjechuu dandeenya waan ta'eef waa'ee weellisaa Kadirmartuu dubbatame akka kanatti nummoo. Egaa ammoo irra deebi'aati sirba Kadirmartuu kan dhaggeeffatamne hedduu isaati jira. Irra deebi'aati dhaggeeffadha. Akkasii sagantaan keenya irraa akka banee dhiyaanne kana fakkaata ture. Sagantaa biraatti nan ga'uutti deebinutti turtii gaarii.